keessaa yoo gaafiin yoo nufi sitti ulfaatte bira kutuu ni dandeessa, ustaaza sin dirqu. Munshidoota keessaa nama shan nama dandeettii isaaniitiin wal duraa duubaan akkaan dinqisiifattu jetti. Yoo dandeessan nuuf keessanii yookiinis bira kunna, rakkoon qabu. Bareedaadha. Tana munshida wajjin wal lollochiisini, hunda isaanii nin jaaladha. Kan keessa ammoo warraan dhiisuu hin dandeenye. Sheekh Ahmad Jimmaa nashiidaalee babbareedduudhaan beekamanii ijoollummaa irraa dhaggeeffachaa akka guddanne namaan akkaan dinqisiifadhu irraa fi Sheekh Jibriil Gasgaar karaa Arsii kanarraayis namaan akkaan hedduu dinqisiifadhu irraa, Sheekh Mahmad Xaayir magaalaa Qobbooti. Munshida miidiyaan dhaqqabin gareen isaanii. Sammuun nu taphatte hayyee. Warri kun warraan akkaan dur hawaasa keenya keessatti toohida hawaasa barsiisuudhaan hedduu sheekotii ajaa'ibaa kan inni akkaan dinqisiifadhu irraa. Hayyee. Lamaa ture. Lamaaf shaniin jee sadii. Kaan lamaan kaan namni gaa akkaan biyya teenya keessatti nashiidaadhaa fi dhaamsa dabarsuun beekamu Ustaaz Raayyaadha. Munshidoota keenya warreen lafaa dhufaa kaan ammoo walumaa qabee yoo sii hime, warra akka Ustaaz Najjaash, Sheekh Abdoosh, Sheekh Mikaa'el, Abdallaa Mirriisaa, akkasuma ammaas Ustaaz Anas, warri kun warra walaloo Islamic dhugumaan qulqulluu taate, dhaamsaas babal'aa of keessaa qabdu, sirna daawaallee eeggattee deemtu warreen dabarsanidha. Namni akkaan ammaas dinqisiifadhu obboleessa keenya Kamaal Heebboo, Rabbitti haa araaramu. Innis namaan akkaan dinqisiifadhu irraa walaloo quuqama qabdu, walaloolee nama dhagayamtu kan dabarsuudhaan beekaman irraa hedduu isininis namaan dinqisiifadhu irraa. Gaa namoonni munshidoonni kan biraattis hedduu jiru. Maasha Allah. Bifa ajaa'ibaatiin, deebisa ajaa'ibaatiin deebistee. Tole, ammallee daawwattoota keenya gaafiin itti fufee jira. Kara xumuratti deemutti jirra ammaan tana. Gaaffileen armaan gadii jetti. Egaa kara xiqqishoo gaafii ta'aniin adda tuni gaafii normaala keessaa xiqqoo baanee jirra. Gaaffileen armaan gadii waan kana yoo gootee jiraatte ee godhee jettaa ustaaza, yoo hin godhin lakkii hin goone jenneeti bira kunnaa. Tun gaafiilee detail barbaachistu miti. Yoo goote eeyyeen, yoo hin godhin immoo lakkii jaamtee gaafii bira kuttu. Tole, gaafiin jalqabaa akkana jetti. Gaafa qaari'aa nama biraa nyaattu san nyaatuma gosa tokko wal jala nyaattee sababa saniitiin mana qaari'aatii haftee ni beeytaa jetti. Eeyyee. Ustaaz, maal ture nyaanni sun, please? Nyaanni sun maal ture? Nyaatuma san baruu feena amma. Gisee ijoollee, gaafa ijoollee dhadhaan jaaladhu. Hayyee. Marqaadha, ni beekaa. Kan gaafa ijoollee dhadhaan jaaladhu, dhadhaa nyaata dhadhaa godhanii naa kan nu ganamu. Hafuulleen hafne garuu nyaata sana akka nama nyaatee waliin laaffisee laaffisee laaffiseetiin akka nama nyaatee dhiisee jiru. Ayyaana isaa barraan jibba gaafaan ijoollee, amma garuu numaan nyaadha. Nyaata sana laaffisee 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 laaffiseetiin harkaan waliin bocolee akka namarraa nyaatee dhiisee bakkeessa dhiisa. Guyyaa afur shan hoggaa wal jala nyaata akkasuma godhee kannuuf kaniin waggu takka afaan hin kana. Boodarra mucaan kun maaliif hin nyaannee jedhanii shakkanii, mucoo dubra hangisee san ijoolleedha, mucoo dubraa takka qabanii mucoo san qaawaan na laalti. Qaawaan na laalti, akkamii mucaan kun ni nyaata moo hin nyaatu na laaludha. Akka tasaa ta'ee mucoon qaawaan na laaltu san dhadhaan jaalatti. Akkamiin waan dhadhaa akkasii qabu nyaata, meerumaan laala kan itti nyaatu jetteeti qaawaan na laalti. Hayyee. An fuudheetuma walin laaqee walin laaqee walin laaqee saanaatti daboolee irraa nyaadha geessee ka'ee biraa ka'e. Haya. Boodarra hayi. Raaphuu Abdurrahmaan maali? Maaliif hin nyaatin nyaata? Haya. Bakka anaa gara dhiisii jettee dhadhaan feetu atis akka kiyya nyaata dhadhaan qabne ganaa si kannina akkana gootee biraan deeminaan jettee mana obboleettii dheeyxee nyaata dhadhaan qabne naaf fiddee akkasii nyaadha jechuudha. Haala tokko. Miskiina. Galatoomi. Tole, osoo darasummaa jirtuu jireenyi sitti ulfaatee jibbitee ni beektaa itti gaafiin. Lakki. Hin beektu. Okay. Namaa wal bartee obboleessa Islaamaati jettee ofi qabdee namni san si miidhee ni beekaa? Tole. Nama Islaamaa tokko sababa aqidaatiif jecha jibbitee ni beektaa? Hin jibbu lakki. Okay. Namni tokko amantii biraatis haa qabaatu, saba fedhes haa ta'u, sababa umriin isaa sirra guddaa ta'e qofaaf ni kabajja. Sirritti. Tole. Nama muslimaa tokko hawal beekuun guyyaa keessaa amantii Islaamaa arrabsu ni kabajja. Gonkumaa. Hin kabaju. Nama amantii ta'e arrabse amantii isaa hoo ni arrabsu ta'a. Abadan hin arrabsu. Galatoom. Nama amantii biraa qabu yoo maallaqa si gaafate rakkatee ni kannitaafi. Yeroo hedduun kan naa ture malee naa kana. Wow, thank you. Nama sin kabajitu ni kabajja. Haala jiru laalee. Wow, galatoom. Tole, gaafiileen eeyyeen godhe yookiin lakkiin goone tana fakkaatti, bifa bareedaan naa deebistee. Gaafiileen itti aantu 5 sakandii jettii, gaafiilee armaan gadii sakandii 5 keessatti daftee naa deebisuu qabdaa jetti, osoo itti yaadini. Inshaallah akka deebistullee abdiin qaba, daddaftee daddaftee naa deebisuu qabdaa. Egaa daawwattoota keenya, ammallee nu waliin turuu keessaniif galatoomaa, sagantaan akka isinitti tolte abdii qabna. Akkana itti gaafiin duraa, uumaa Rabbirraa maal akkaan dinqisiifatta? Ilma namaa. Nyaata keessaa maal akkaan jaalatta? Affeellama. Maaltu akkaan si aarsa? Ashlabbummaa. Yeroo aarte maal goota? Istigfaara. Yeroo maal goote akkaan gammadda? Wanni karoorfadhe hoggaa naa milkaa'e. Namni jabaan siif nama akkami? Nama karoorfatee karooraan deemu. Namni faayidaa hin qabne si biratti nama akkami? Naman tattaafanne. Namni tokko yoo akkanumatti si arrabse maal goota? Irraan callisa. Waan lama waan salphatti jannata si naquu danda'u lama nuuf himi. Wanni salphatti jannata nama naqu. Wanni salpha jannata nama naqu. Haadha abbaa fi toluun waan salphatti jannata nama naqu irraa. Istighfaara heddummeessuunis. Okay. Waan sadii waan akkaan jannata irraa nama fageessu sadii nuuf himi. Wanni jannata irraa nama fageessu najisa irraa eeguu dhabu, Takka. nama walitti jiru, namiimaa jaaliti. Lama. Dubbii kanarraa kutee kaan geessu jechuudha. Lama. Kaan ammoo hama nama hamachuu. No, nama hamachuu. Specially nama hamachuu dhageessan waan akkaan jannata irraa nama fageessu, galatoom. Obboleessa Islaamaa tokko qalbii yoo cabsite akkamitti fayyifatta? Akkamitti fayyistaa? Yaa obboleessa Islaamaa haa qalbii si cabe. Kuma ta'e harkachuun qaba, hojii haasa'uun qaba. Okay. Yeroo ati loltu, yeroon ati akkaan loltu yeroo akkamii? Yeroo diin kiyya tuqama. Wanni ati guyyatti osoo hin goone hin oolle maali? Istighfaara. Wanni namni hundi waan sanirraa dheessuu qabu maali? Waan haram. Namni maaliif wal jibba? Fedhiin isaa guutamuu baate. Faayidaa bultiin nikaa godhachuu qabdu keessaa lama nuuf himi. Tasgabbii qalbii siif kenniti. Ija tee haraam irraa agarsiifatti. Wow. Maasha Allah. Gaafiileen 5 secondiidha. Hawaasa keenya gaafiilee tana keessatti wanni beekuu qabdan ergaalee gurguddoo silaa detail itti godhamuu qabutu bifa salphaatiin akka hawaasni dhaga'u karaa salphaatiin gaafii deebisaan isiidha. Hundi faayidaa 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 qabdu. Gaafiilee tana keessattis akka waa hedduu irraa barattan abdii qabna. Ammallee karaa xumuraa jirra. Tole, gaafiileen akkana jettu ustaaza. Ummanni gaafiin ammaa Rasuulli sallallahu alaihi wasallam ummanni kiyya bikka 73tti qoodamanii jee, bikka 72 warra ibiddaati. Warra tokko yookiin ummata tokko, ummata karaa kiyya qabate qofaatu warra jannataatii jee. Ammaan tana immoo ummanni islaamaa ofiifuu bakka hedduutti qoqqoodamaa adda addaa qabatee lafa deemu. Ustaaza, karaan tokkichaan hawaasni qabatee deemuu qabu, karaa Rasuulli sallallahu alaihi wasallam fi Rabbiin ja'an karaa kami, karaa 73 kana keessa? Rasuulli sallallahu alaihi wasallam nu dhaamanii jiran. Khuzuu sunnatii wa sunnati khulafaa irraashidiin. Karaa kiyya kana qabadha. Kan inni ammarra jiru kana. Maalirraa laaltee? Quraana irraa laaltee, hadiisa irraa laaltee. Wa sunnati khulafaa irraashidiin. Karaa amma sahaabaan kiyya yeroo nan jiru irra jiran kana. Khulafaa irraashidiin jechuun warra qaceeloon ammaan tana an tartiibaan isinii kaa'e, warra ammaan tana na bira jiran kana, karaa isaan irra jiran kana qabadha. Ka kanaa alaa hundi karaa biraati jechuudha. Kanaaf nuti wanni ilaallannu sahaabonni yeroo san maal dalagaa turan? Nabiyyiin maal dalagaa ture? Dhaamsa isaa keessa ni jira. Hadiisa keessa ni jira. Quraana keessa ni jira. Wanni nuti madaallannu guututti kana jechuudha. فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول يا إبراهيم. Yoo wayirra wal dhabdan gara hadiisaa fi quraanaa nu hundaa. Kanaaf waggaa wayirra wal dhabnes gara hadiisaa fi quraanaa deebi'uu qabna jechuudha. Kanaaf namni gara hadiisaa fi quraanaa deebi'e jechoota adda addaa, fakkeenyaaf amma irra hedduun taqliida wanni nama fixu. Abboonni keenya akkas dalagan. Akaakuun kiyya akkas dalage. Warri keenya dura akkana beekaman jechuu kana jala deemaa osoo hin taane, waan fedhe warri keenya dalagaa turu hadiisa irra ni jirti, quraana irra ni jirti, hidhaan madaallachuudha jechuudha. Wanni najaa nu baasu ta'a. Akkas. Maasha Allah. Dhageessanii jirtanii, karaa kiyyaa fi karaa sahaboota yeroo sanitti especially rasuula bira turan karaa san qabadhaa deemaadha. Karaa san immoo quraanaa fi especially hadiisota garagaraa keessaa ni argattanii. Tole, gaafiileen har'aan tana ustaaza waliin goone ta'uu fakkaatti. Osoo sagantaan xumurre duratti reefu liqii ustaaza biraa qabna, nashiidaa bira kaannee jira. Nashiidaa san nu jetteeti akkasitti wal gadhiisna malee akkatti walii gad hin dhiisnu. Jalqaba irratti nashiidaa maashtaa reefu karatti dhaabdee dhumarran isinii jaa jette san irra nu buusii, hawaasa akkanatti obsaan sa'aa dila kana, wallahi hawaasa kana nin quudhee fi namni live jala akkanatti obsaan nama dhaggeeffatu namuma madaraka addaraasha guddaa, addaraashni tokko nama 500, nama 600 fuudhaa san bakka sadii nama taa'ee akkasitti nu dhaggeeffachuu jiru sa'aa dila kana, nashiidaalee kan ta'e nu jetteetii fi akkasitti inshaallah dhaamsa kee dhumarrattis dhaammattee akkasitti adda ba'an ustaaz. Abshir ayya inshallah. Nashiidaa kamiiti? Ta jalqaba ta maashitaa san booda. Maashitaa. Ta sitti tolte ayye, yoo ta maashitaa yeedaloo isaa hin jennellee ta sitti tolte keessaa ta hawaasni jaalatuu fi ta beeku. Galatoomaa, ulfaadhaa. Waan isin jettan dhageen ture. Arjummaan kennu Alla yaa Rahmaan yaa Abbaa arjummaa nuu tahi yaa Rabbii nutis namumaa. Alla yaa Rahmaan. Yaa abbaa arjummaa nuu tahi yaa Rabbii nutis namumaa. Allahu yaa waahidu samadu fedhiin koo guddaanii nan sirra barbaadu kheyrii na dubbifte hamtuurraa na eeydu. Ifii fayyadamee ummata fayyadu namni ati eeydu abad karaan badu. Alla yaa Rahmaan fedhiin koo kanuma nuu tahi yaa Rabbii nutis namuma. Yaa Rabbi khaznaan kee waa dhuman qabu yoonin si kadhadhee waa si biraan dhabu na dubbisi dubbi waan faayidaa qabu jechoota dhaamsisaa ummata dhaqqabu si biraa waan dhabu yaa abbaa arjummaa nuu tahi yaa Rabbii nutis namumaa. Allahu Allah ya Allah Allah ya Rabbi Khaliqa yaa mootii dachii samiin hundinuu safaqa joollee teenyamee nuu qaceelchi daandii haqaa. Alhamdulillahi Rabbii yaa kan dhumne faaruun isaa rizqii nuu kannee ilmaaniin nu gammachiisa wal keessa laaqee dhiiraa fi dhalaa wal keessa ilmoo qabaachuun badhaasa Rabbii ogeessa. Daa'imni yoo waan barannee rakkachuun isaan oolamu. Barnootaan malee namummaan namaan beekamu gammachuun namaa barnootaan malee hin arkamu ijoollee teessaniif itti yaadamee minamu. Daa'imni yoo baratee barnoota isaatiin ni lola. Firaa fi diinaas addaan baafateeti bula. Hojii jaallataa karooraan bobbaa'ee gala. Galata beekaa haadha abbaa isaatiif tola. Hundaa jaallataa kan firaa fi aalii ollaa. Ilmoo Rabbi sii kanninaan ni'maa ni'maa gubbaani hayaa qabaattee naamusaan guddiifannaani quraana bartee diin Rabbii barsiifannaani ilmoon gaariidha Rabbi sii qaceelchinaani. Ilmoo dhalterraa gammaduu ni'maa Rabbiin si faaye yoo diin barate haqa kee ka beeku tahe shukrii isaa galchii wallaahi rabbumaa sii tahe. Allahu Allah ya Allah Allah ya Rabbi Khaliqa yaa mootii dachii samiin hundinuu saafaqa Joollee teenya mee nuu qajeelchi daandii haqaa. Alhamdulillahi yaa Rabbii ol tahaa kan diin kee qabatee obboleeyyan tahaa yoggaa adda bahuu garaan nama nahaa. Alhamdulillahi yaa Rabbii ol tahaa kan diin kee qabatee obboleeyyan tahaa Hoggaa adda bahuu garaan nama nahaa. Bakka bakkaa fidee rabbi waliin gahaa. Rabbiif wal jaallatee obboleeyyan tahaa. Du'aa jiruun taatu namni addaan bahaa. Yoggaa adda bahuu garaan nama nahaa. Yoggaa adda bahuu garaan nama nahaa. Wajjiin nyaatee wajjiin dhugee wajjiin hin bobbaha wajjiin malee jiru rakkoo itti taha jiruun duniyaadha addaan nama dhaha yoggaa adda bahuu garaan nama naha. Rabbiif wal jaallachuu rabbiif wal qabachuu maaltu isa gaha hamtuurraa wal dhorkee qeera wajjiin baha. Rabbiif wal jaallachuu maaltu isa gaha hangam wal jaallatus namni addaan baha yoggaa adda bahu garaan nama naha. Alhamdulillahi yaa Rabbii ol taha kan diin kee qabatee obboleeyyan taha yoggaa adda bahu garaan nama naha yoggaa adda bahu garaan nama naha. Fakkeenya gurguddaa majliisaan naaf taha. Bakka bakka dhufee ilmiif wajji taha. Rakkoo beelaa dheebuu wajjiin mala dhaha. Ilmaan haadhaa caalaa jarri waliif naha. Akka feete taatus namni addaan baha. Yoggaa adda bahuu garaan nama naha. Yoggaa adda bahuu garaan nama naha. Jazakumullahu khairan. Galatooma ulfaadhaa. Maasha Allah, maasha Allah. Maasha Allah, wallahi especially nashiidaa dhumaa tana wallahi uy, garaa akka dhaa nama gooti wallahi nashiidaa ajaa'ibaati. Hawaasni hedduu galatoomaa badhaasa adda addaa gaa zabanaawi ta'ee jira beektaa nama madraka gubbatti as gubbatti nama lalaxafu jiru warri as gubba lalaxafuuf jirtan. Thank you galatoomaa giiftii kana 20,000 gahaaf yoo dandeessan giiftii 20,000 silaa Ustaaz Abdurrahmaan nashaaxuma mooraalii hamiluma malee waa takkaa mitii soo isinilleen hamilee godhu jirtanii thank you isinirraa gammadeetiin jira ustaaznis nashaaxa nu hananii jiranii. Egaa sagantaa sa'aa dheeraa nu waliin turtanii hedduu galatoomaa osoo sagantaa teenya hin xumurin duratti carraa ustaaz yookiin munshid akkasuma injinar Abdurrahmaanii fi carraa kannaa amma madirakni keetii ergaa feete dabarfadhu waan barbaadde jee dhumarratti akkasitti inshaallah wal gaggeessina. Masha Allah. Obboleeyyan warra Abdii Show jalatti argamtan. Dura abdii naaf galatoonfadha. Har'a silaa nama hin tattaane asii yaame hangasuma takka dhiibbaa isin irra qaba. Akkanumatti aalimoota, hayyoota, warra hawaasa kanarra jijjiirama fidan nama akka kiyyaa kanaa osoo hin ta'in aalimoota gurguddaas ni ulfaata jettanii yaadina yaama jechuudhaan dhaamsa isinit dabarfachuuf haraa. Isin ijoollee na jala jirtan. Ijoollee keenya hunda keenya hunda keessanuu isin jaalladha. Wallaahi lubbuu irraa isin jaalladha. Hatta dogoggora isin dogoggortanillee dogoggora jeen isaan badha. Oma nama biraa dhabdaniif jeetiin isaan badha. Garuu immoo ulamaawwanni keessan, hayyoonni keessan, haadha abbaan keessan akka qalbii isinitti hin cabneef jecha bakka haadha abbaa keessanii irraa eebba fudhadhaa. Qalbiin hawaasa keenyaa diin bira jirtii beekaa. Hawaasni keenya waa hundarra ilma diin rabbi si haa kennu jee du'aa yoo godha. Ilmi kiyya ilma diin jechuun gammada. Si dhoqqee laaqqatu hin jaallatu. Si akkam fakkaanne laaqqatu hin jaallatu. Dubri keenya tokko tokko haadha teessan afoosaa keessatti hin xiqqeessina. Akka ganda keessa deemuu salphattu. Intalti sii bara akkasii jaanii ganda keessa keessa hin deemu salphattu hin godhina. Wanni isin gootan maali? Akka ganda keessa kabajaan itti argamtu godhaa. Sagantaa gorsaa tokko tokko qopheeffadhaa. Dhaamsa tokko tokko qopheeffadhaa dabarsaa deemaa. Yoo san hin dhabne hin qabne immoo akkam fakkaanne taatanii aduu ifillee haftanii maatii keessan afur yoo ustan bareeda. Yoo usuun isiniif hin mijoofne immoo waan dubbattan filadhaa dubbadhaa isiniin jechuun dhaamsa keenya. Warri immoo dandeettii adda addaa, dandeettii haasawaa, dandeettii hayyummaa rabbi isinii kanne, naamusa adeemsa haasawaa beeytan haasawa keessan ifin israa'ina. Akka isin guddisu, akka bakka gaariin isin ga'utti hayyoota gurguddaa affeeruudhaan, hayyoota gurguddaa irraa haasawa baruudhaan, haasawa hayyootaa dhaggeeffattanii isa san irratti haasawa godhuudhaan, jechoota aalimmanii dhaggeeffattanii san irratti haasawa godhuudhaan. Kaasetoota duraa ta'u dhaggeeffattanii kaasenni kun maal jechuu fedhe hiikuun haa ta'u wantoota babbareedaa dhiyeessuudhaan guddachuu ni dandeessan isin jechuudha. Bakka namni kaan geessan ga'uu ni dandeessa waan babbareedduu dalaydan. Waan babbareedduu hisaaba tiiktookii fi waan adda addaa irratti waan babbareedduu kabar gootanii beekamaa ta'uu dandeessa. Mee irra hedduun namni folowara akka Oromootti folowara gurguddaa jedhamu mana miliyoonaatti lakkaa'amu qabu irra hedduun waan babbareedduu irra kafar godhee dalagu. Laala. Een nama nama harkachuu. Jechoota dhaamsa babbareedaa kafar godhaa dalagaa innaa waan biraa dhabde. Isin jechuun bara akkan taane wallaahi rabbitti isin haa isinii kan taane ta'u. Isinii bocola kana aalimaa isin biraa dhabee hayyoota isin biraa dhabee bocola kana laaqqatu arguurra. Isinii kan taane lammiin fi hoggaa kan taane taate sii uummata san bakka bu'u. Si uummata san irraa dhalate hoggaa lammiin ta'e kan taane taate maaliif qalbiin nama cabne qalbii nama cabne. Kanaaf waan qalbiin hayyoota keessanitti isin irraa cabtu hin dalaginaadha. Waan hayyoota keessanillee mataa ol qabachiisu. Sagantaalee adda addaa amma galatoome. Sagantaalee adda addaa waltajjii teessan irratti tafeetan irratti hayyoota keessan yaammadha isiniif finnaas. Isiniif finnaas. Aalimoota keessanii hojii walii galtanii sagantaa fatwaadhaa as gubba koonnu kana. Sagantaa fatwaadhaa qopheessanii man dhiyeessine hayyoota keessan akka isinii dhiyaatu goona. Waan hawaasa kana dhibe waan rakkise karraa ibsu ni danda'ama. Sheekotii gurguddoon jirtu tun hundi isin walii galtanii wal jaartanii dhufnaan isin qeebaltu qophiidha. Kanaaf hayyoota keessan kan awwaalamee jirus ol baasaa. As gubbatti quraana maan qaraata. Quraana maa kabar hin goone. Kuma ijoolleen biyya alaa tana ijoolleen quraanuma kabar gootee hedduu beekamtu hedduu jira. Waan gaggaarii kabar godhuudhaan ta'uu karaa adda addaatiin hojjedha. Akka guddaa ta'uu isin irraa feena. Rabbi isin haa milkeessu. Amiin. Allah. Yaa Rabbi ijoollee teenya nu milkeessi. Amiin. Yaa Rabbi diinii fi diinaanis ijoollee teenya nu milkeessi. Amiin. Yaa Rabbi yaa Allah yaa Rahmaan yaa Rahiim Amiin. yaa Rabbi Amiin. akka hin taane sirraan feenu yaa Rabbi akka ta'u sirraa feenu. Amiin. Yaa Rabbi warra riskii barbaada biyyaa yaa Rabbi riskii itti kana. Amiin. Yaa Rabbi warra hojii adda addaa barbaaduu deemu hojii diin fakkaattu ta isaan fakkaattu ta lammii isaanii fakkaattu yaa Rabbi hojii akkasii yaa Rabbi isaanii kana. Amiin. Allah. Yaa Rabbi yaa Allah yaa Rahmaan Amiin. yaa Rabbi riskii bahaa jirtu Amiin. uummata keenyaaf deebisi. Amiin. Ijoollee teenya tana yaa Rabbi riskii kanne. Amiin. Yaa Rabbi iimaana kanne. Amiin. Yaa Rabbi bultii gaarii kanne. Amiin. Yaa Rabbi iimaana gaarii kanne. Amiin. Yaa Rabbi ilmaanis ilmaan gaggaarii kanneef. Amiin. Yaa Rabbi madda kee kan cinu Amiin. madda iimaanaa Amiin. madda tilaawaa quraanaa Amiin. madda rizqii Amiin. yaa Rabbi madda hundanuu baneef. Amiin. Amiin. Nama 1600 miskiinni hobanan jala taa'uuf wahuma kheyrii dhageenyaa yaa Rabbi gurra isaanii kan waan kheyrii dhaga'u Amiin. karraa fayyadatu kan qalbii seenaa Rabbi taasisa. Amiin. Ka isaan jijjiiru ka gara keetitti isaan harkisu ka karaa guddinaatti isaan harkisu ka karaa safuutti isaan harkisu yaa Rabbi akkasii nu ta'e. Yaa Rabbi haasawaa irraan tana haasoo hin hafa. Amiin. Ka jijjiirama ijoollee teenyarra fidu. Amiin. An eenyu jechi deebi'ee if laala. Amiin. Hayyoonni kiyya akkamiin na laalan jechi deebi'ee if laala. Amiin. Amiin. Ka sababa kanaatiin waan keeyrii irratti ijoolleen hundi bobbaatu. Ka sababa kanaatiin hayyoota isaanii hunda goda keessaa ol yaaftu. Ka sababa isaaniitiin aalima hunda ol yaaftu. Warra sooshaal miidiyaa keenya kana. Amiin. Sooshaal miidiyaa diin. Amiin. Sooshaal miidiyaa da'waa. Godhu yaa Rabbi ijoollee teenya nu taasisi. Amiin. Allah. Amiin. Yaa Rabbi sooshaal miidiyaa keenya gizee banne. Amiin. Faaxumaan teenyaas. Amiin. Haliimaanis, Aasiyaanis taasira jirtu hundi jechoota babbareedaa ta dhangalaaftu, Amiin. jechoota biyya jijjiiru, jechoota dhaloota jijjiiru, jechoota hawaasa jijjiiru. Amiin. Bakka kanarraa nurra dhangala yaa Rabbi nu taasisi. Amiin. Allah. Yaa Rabbi yaa Allah yaa Rahmaan. Amiin. Ni beekna ijoollee teenya. Biyya teessan irraa akka dhabdanii rakkattanii jiru jijjiiruu yaatan. Rabbi jiruu teessan haa jijjiiru. Amiin. Allah. Amiin. Rabbi jiruu teessan haa jijjiiru. Amiin. Bifa akka dhabdanii deemtan Rabbi bifa teessan akka isinitti haa godhu. Amiin. Rabbi gubbaa isin haa bareechu. Amiin. Uffata keessan Rabbi isiniif haa bareechu. Amiin. Allah. Uffata gubbaatiif bifa keessaatis Rabbi isin haa bareechu. Amiin. Rabbiin huwa alladhii adhaka wa abka isa kofalchiisu isa boochisu Rabbi hunda wal cinaa qabatu. Aboo warra Rabbiin kokkofalchiisu warra Rabbiin qirqirse rizqii inni hin beeyne Amiin. iimaana inni hin beeyne Amiin. ka bakka irraa dhufu hin beeyne sanii Rabbi si haa qirqirsu. Amiin. Allah. Rabbi si haa kokkofalchiisu. Amiin. Allah. Taarifu fi wujuuhihim nadrata na'iim jedha Rabbi. Fuula isaanii kanarraa ifnan agarta. Nama tokko qananii keessa jira wanni beektuun fuuluma isaa kana laaltee beekta. Warra ifni fuula isaanii qananii keessa jiran ibsu Rabbi isin haa taasisu. Amiin. Allah. Rabbiin hoggaa quraanaan dubbatu warri cinqiidhaa fuula guura fuulli isaanii dukkana fuula hammaatu jedha. Warra fuula hammaatu Rabbi isin hin taasisu. Amiin. Warra fuulli cinqiin fuula irraa mul'atu Rabbi isin hin taasisu. Warra nuurri fuula irraa mul'atu Rabbi isin haa taasisu. Amiin. Allah. Har'a warra wajjin turre kana Rabbiin jireenya keessan jijjiiree nu haa argisiisu. Amiin. Yaa ijoollee keenya jaazzala jirtan. Aboo Rabbiin gubbatti isin haa baasu. Amiin. Allah. Rabbi gubbatti isin haa baasu. Amiin. Allah. Mee harka keessan ol qaba. Rabbiin harka keessan ol qabdan kana. Aboo harka keessan ol qabdan kana Rabbiin waa hundaan isiniif haa godhu. Aamin. Allahu aamin. Rabbiin waa hundaan isiniif haa godhu. Yaa Rabbi yaa Allah. Aamin. Yaa Rabbi ijoollee keenya. Bari yaa boo odoo ati dhuftee magaalaa Finfinnee tana mana babbareedaa ijaarrattee jiruu tee bareeffattee karaa tee biyya teenyaa bareedaa kanarra konkolaataa ooffattee yoon karaarra dhaabbadhallee barbaada biraan kottu istiin maal naa goote. Ustaaz Abdurrahmaan jettee tuna dubbistaa bar qalbiin tiyya hangasuma na gammaddi bara. Bara osoo isin dilli kun jirtanii magaalaa tana keessa warruma naa wajji wal faallaatii guutuudha. Nam tokko salaamtaa karaarra naan jiru hin jiru. Tokkoo fi lama karaa kanarra makiinaa na cinaa dhaabee anaa karaarra dhaabbatu. Ustaaz Abdurrahmaan assalaamu alaikum yoo hangam takka lubbuun tiyya na gammaddi. Asittiin si arkuu fadha bakka guddinaatti si arkuu fadha. Yoon biyyaan fadha dhaqe sii guddate arkuurra wanni na gammachiisu addunyaa tana maaltu jira? Ban lammiin fi namaa guddachuu lammiin fi bakka takka namaa gooroo wanni nama gammachiisu hin jiru. Sirri wallah. Rabbi sin haa gammachiisu. Aamin. Biyya dheexxan hundatti abbaa Rabbi sin haa taasisu. Aamin. Allah. Akkuma Rabbiin Nabi Yuusuf mucaa gabra tahee biyya Masrii dhufe abbaa biyyaa godhe. Akka Nabi Yuusufii ta'e Rabbi isiniif haa ta'u. Aamin. Akkuma addunyaa guutuu mucaa Nabiyyallaa Daawud Nabi Suleyman jala addunyaa guutuu akka bulchu taasise. Mucaa bineensi hundi jalaa owwaatu taasise. Aboo mukaa citaa Rabbi isin jalaa owwaachise. Aamin. Allah. Aamin. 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 Iddoo galatoomaa ulfaadhaa dadhabdanii jirtanii. Inshaallah galatoomaa ulfaadhaa. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Ustaaza wallahi jazaakumullah sa'a dheeraa kana akkanatti osoo hin dadhabin nu waliin turte sagantaan akkaan jaaladhee fi akkaan bareedduu turte wallahi bifa bareedaan deebisaa nu kennisanii bifa bareedaan nu waliin turtanii hawaasnis hedduu isinirraa gammadee warroonni giiftii kan nu turtan Bow, Maammee, Aad, Samiir, Oromiyaa, Caalii, Nageellee, hundi keessan Faayizaa, Fawzan, Dagalchaa, Hannichoo, Ayyuu, Doktor egaa namni kannaa isin hin jeen jiru fadhinnaa keessaniin jaalala ustaazaa qabdan ibsattanii isinilleen isin galatoonfachuun barbaada. Hedduu galatoomaa warroonni as jala teessanii egaa ustaaza jaalattanii sagantaa tana jaalattanii taaptaap miileenaa fi 400,000 galchitan Hedduu galatoomaa warri share 13,000 oli share gootanilleen hedduu nuuf galatoomaa hundi keessanuu warri mana mana teessanii iddoo adda addaa teessanii nu daawwachuu jirtan ustaazni du'aa'ee bifa ajaa'ibaa gaa isinii godhee jira galatoomaa ustaaza nagayaan nu turii nagayaan nu bulii galatoomii haadha manaa fi ilmaan kee hunda maatii tee hunda salaamata nu jeeyni guyyaa biraa sagantaa biraatiin walitti deemina galatoom ulfaadhu. Nagaan naa turaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi. Waalaikum salaam warahmatullah.